ولبانا ديك دمي سدي برك ملام ديك دمي سدي اف كم جرتو دا وتو تكيني هانغا فوتا اودو اسينت هين هندي ستو تا سينو دوسي اورميا في هانغا فبا باسي كوتال لبا من سوتا كانتا ان ابونا استاديوس دا في سينو دوسي اورميا ايبنتا كوشان قفتو دي بي ارغتي جدان ويمني ميديا امتا حق اورمو قرا حق ان هيمو دجدان دايركتور اولانان ويمني ابو دجني غوتما ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان ودنا شوابها آنا لفنتال في بوسة إرّا لفتي باي إيبال آتئ موت منانو أماراتين دون فتمي جراجون إبسامي كونغرانسين فيدرال وأورمو ميسهن سن إسابة قوت أدادة تهدماني في لبم سيفمن أكهي كمانيف بوردين في لنو إثيوبيا إبا أكتا سغافة ولكن كبجم توتا داوت توتا واي مني كنين هنگا فوتا ادوتي قلتون إسا أكيت آنو في إسمي فلياتا اگر اگر حواس نورمو نوروی فینان نوشه جرات تن مرتم حواس نورمو نوروی فلبان دیگ دمی سدی براکو ملماف دیگ دمی سدی را ایگل توربان تو کوسگن تا تم سا او امنی کرا اونلائنی تین قبی سنی جرم میدیا مو تم مافرفا بیتا گاتی کنجلو کورنگ اندیس تو تم سا او امنی نورویم امنی گدن گانفا افریکا ورمون گدن میدیا ساتی وال سموک ابا چوف او امنی تم سوک ابا جرم دیگر سا میدیا ولا بافی سگلی سگلی ملی او امنی نرتم حواس نورمو نوروی فینان نو شجرات تمرتو هرما چونک او دکه سنتورق اب سورمو که ستیا کباتن جدو کورینک اندیستو سگنتی چام او دیفن نو دبلتاتی ولاکوی سبل بلاکنان کورینک اندیستو سگنتی چاک او نمو دندیسوم او امنی ایجاف گررو متا سگلیچ او قرفم تو تا میدیا ولبام کوریتوم سا او امن نورویم سدام سودب بینی گما جرتی akam jirtu kama jamto tadawatto toromiya media network odu galgala kanaf qopet fanne qabadde sinidi adenjira odu walin ana sofia kadri hunde sitota sinodosi oromiya fi hanga fapapasi kutalalle baminsota kantan abuna yustadios gafin sinodosi oromiya dibenta kudashan qofatu debi argate jedan wada fi wali galten arara sinodosi ethiopia tin sename ture halamu kan himan papasichi shiratatamen nubittinne surradar bani akadun fatille medaf satilamne jirrajadan kutalallaba ittiramadaman minisottaati garenwal ijare papasi bekamti hinqamne mudun teso isani fudachu fojjata jiraachulle papasichi himaniru gabasa qopaif siraj sabaf akattanu tedubisa yo tamuraasa dura ajandaani jonde gumsa siyaasa sirna mofa ethiopia ti favore chedu mati chedamu neb samaatrem gafi sabafi sablamonne sinodo sibas kan orthodoxi taido ethiopia ratiga facha turani fem warak safani fi na mofiti tajajelamo mana manti cha ke satike turedam ke gesto ta dure warak so mata kana fi tiga fata ma fudatanim o jeta turan ke sa tokko kantan abuna eustatio sala sochi ture fi amajro ratim o ebbeni walin turti taisani jrom abuna eustatio turti o ebbeni walin taisani ratim yero amma kana kutala labaisani kan tatem bi america minnesota kajran himani jrom dimawali gala sinodo si ethiopia ke sa ture fi jro ibson sabota biyetti ke sa sagale gaate sinodo si chake sa kanen kamnem oromo to ibsan
akasabati sagale gaad abon mirki samni tokko amanta tokko rargacho kabom afano fitin tajajilamu namo fitin tajajilamu fim kabenye sakunun facho fam oromotti akkeratu taise cirajedom abuna yestatiosim sababa kanaf abotin afani fi ada oromo bekanu famu damanjenne gafacha turrem dimakanaf debi wanu do watane murtesino dosi mata kenya unde sutti cene turre jedom erga sisino dosi nunde famme hojetti sene mos motum mangiddu senem gare kawalen akkararabno nudurqisi sejedom abuna yestatiosim wora wali galti araratin yandi gama gamana karto kotte do fosino dosi etiopia shirataton aboti oromo barbado fi bayinna ma barbadamu akhe mudamne taisani ciro jadan مودرات مودما كان راواچورات فلاتشستون كوري انجرا وجين توكو توكو انجرا اچراتي دوغوروري وجات غوداميتي وري بربادامو ديساني تورا امبربادامني تگالچاني شيرا جيداما شيرطاطا كورين فلاتشيفتو دوغونغورانو جوجتين ابوتين سنودوسي اوروميا هيدون اكاوتو هيمودامينا فانتايسي چرام كانچدان ابونا يوستاتيوس شيرطاتامي غافي اورمو منچرا قابو اكادي بيهنرگن تايسي جچون هيمان كافيلي بورا كسباتي سنودوسي اوروميا ايتوبيا راقباچا توريف دي بين دبنتا كودشانين چالق اوفاتو ارگامي چدوم ابانا منتي كونيم گيديدا نيستو گارو گودامي جيرا مني اورمو اما دي بي ارگچاتي جيرا qabsoo keessasin jira lolaatii jira warri duubatti afan kunis immoo boruu gaaf tokko inuma itti galan jenneetti namanna parsantiin 15 deebi'ee yireeta yaada gaaffii oromoo keecha parsantiin 15 amma deebi'ee yireeta yaada kuni waan xiqqaamuta gaaffii uummata keenyaaf deebii argamsiisuuf yeroo hojjechaa turretti garee muufateen miidhaa dhuunfaa fi gareen irratti raawwachaa jiru jedhan sababa ani mirga afaan ofiitiin tajaajilamuu deeggaruuf warri naannoo amaaraatii dhufe wal ijaaraniim duula cimaan irratti bananii jiru jedhan abuna yestaatiyoosim akka fakkeenyaatti teessoo kutaa lallaba isaanii minisootarraa isaan kaasuuf gareen ijaaramee sochitti jiru jiraachuu kan himan paappaasichim gareen kun mana kiraa isaan keessa jiraatan irratti cofsiisuuf miseensota keessatti paappaasii kan mataa isaanii kan sinodosii itoophiyaa qoba hin qabne nama maqaan isaa maarqos jedhama muudachuuf sochirra jiraachuu himan yaa ta'uti garuu ummanni as jiru kuni warri baay'een isaanii warruma kaabati warruma habashaa kana maali naan lolaatti tan turanii yaa ta'u malee amma ammaatitti lallabni kuni anuma harka jira amma gaa wanni hojjetamaati jiru maali seera cabsaniiti abbaa biraa affeeran jechaadha nakassasanii iyyata isaaniitti sinodositti galfannaan sinodosini suma maalan balleechee wanna achii nakaasu dogorgora achii nakaasu maalan raawwadde ummata oromooti afaan isaaniitiin akka tajaajilama gochuurra cubbuu maalan hojjadhe een jedheen dhugumaa kuni umaa wanda balleechan hin qabanii bakka yaa turani achuma yaa ta'anii isaanuma wajjin yaa turu lallabnis jedhame akkanatti oduma jirru amma maal godhamaa abuna maariqoosi tan jedhamu baa gojjaam keecharraa tan hari aman amantii biraa tan geggeessaa tan jiran jechaadha qibaatii an jedhamu biyya san keechatti hin beekama mandara keechatti wal muudaniiti paatriyaarikii illee muudanii jiru isaanis achuma keecha jiru abbaan kuni firoota isaaniiti jechaadha abuna maarqos jedhamu dhimma kana geggeessuudhaan keecha jiraachuudhaan hin beekamani haala qabatamaa biyyattii keessa jiruun sababa of tuulummaa fi fedha dhuunfaa isaaniitiif bataskaanni addaan faffacaa jirti kan jedhan abuna yestaatiyoos jarri kun osoo dhuguma hojii hafuura hojjechuuf qophaa'o ta'aniim aangoo galii lakkisaniituu bataskaana baraaruu turan jedhan. Nuqofaa duwwaa moti nuqofaa odoon ta'in warri biraatis maaliif yeroo biraa warri kaabatillee warri dheengadda abbootii muuddatan. Isaanis maali kanuma jibbaa akkanaa kana waan jiruuf immoo abbootii ofiitan muddatan bataksaan addaan faca'aatii jirti addaan babaasaatii jirti jarri kun ammallee duubatti hin deebi'ani gaabbii keechatti galanii odoo beekanii aangoo gallakkisanii bataksaan addaan faca'uurra aangoo gallakkisanii keecha baa'unis isaanirra ture odoo beekanii jecha jireenya hafuurawaatis odoo jiraate akkana godhama. Garuu tan jiru jireenya hafuurawaa odoo hin ta'in waan biraati tan hojjetamu. Kanaafuu bataksaan addaan baasuu addaan facaasuun immaa tan beekame amma nu darbanii maal gochuu isaaniitiin jecha dhaqa boru tan hafe amma immoo
Abotin sinodosi oromiatin kana dura muda majero amma kana faffach anemra koke sajra chutti heddu akka gaddan kani wan abuna yustatios kawsonuti gone fi arsanuti kafalle dammak insa gudda wanu mef akka salpatti hinile allus jedan amastana numman dammake do batti injedu jechon gafina man tota gutu gututti amma deb otem qabsicha fofkunne ne ne hojjenna jedani tijrom odefanno waitawa omn youtube rat hordofuf subscribe goda kasumas fulla facebooki oromia media network kan verified te like fi follow gochun omn hordo fu dandesu twitter ratis @oromiamediadan omn argatu ode fanno waitafi qulqullu omn rat hordo fa omn ijafi gur ummata OMN media ummata haqa oromo kara haqan himu dajadan director ri olana OMN dajane gutama waggota saglan hunde fame kesatti qabso oromo kesatti shora olana tabate jadame ummata sa oromo sagale ta ubiratti sabota cunqur famo biyetti kesafi sagale ta unjalala fi kabaja argate jira wabitala hunda balata qaba OMN gale salle akaratu nafte duga kamte kana tu min kofte media haga dandi ke kachalu agarra tayo ke burmata tinne si de guerra arra si de guerra koru si de guerra yomu si de guerra obbo da janen kana kanjidan tumsa oromia media network biya germani magala duseldorf fitti ummata oromo magali chajiratanin koppa e turerratti median bakkabwa ummata ta urakkina stable ina ummata tokko ijaddunyaatti basa chunkursa oromo njala jiru fi qabsoni chunkursa kana jala ba uftasi su kesatti barbaachi summa media olanada OMNis qabso sabai saati kesatti shora media tabachuf kanunde fame waggota saglanda barse kesatto jiwon jajjabo jetera warren jibba oromo qaban ba ina media qaban ittifayedamun qabso haqa ummaticha ratti dibba jabata sisaniru OMNis nu fito komale ojjechun shirafia ke kajara saatila turera harra saatilu tijira OMN mi dafi rakko ummata saatilun cinatti akka media akkuma kale saq abso ummaticha tumsun shora olana tapate arrase jinno wal fakkatan kanojjetu tawu ibsame kan kale safi kanarra caalat bora kojjetuf deggersi ummanno romo media sa OMN niftasi sudaran murtesada jarme akasi yero dadabu deggeru dadabu ni hankina romo nistishin yakalatti dinni sodat kalmo romo nechisu kanfira onnechisu oton de grip brother bani yo bor kufede de dina hingamachisa romo hingadisi romo wan to kunjel qaba iddo to kon hingaw kanjelo jede na mat kon fisi kanafi omn ni sa to media kamo gatai barbachisa to musa gabra fulbana kuda jaf kuda torba biya germani magala duseldorf fifi nurembergitti umman oromo biyi chajiratu tumsa tasi safe director olana omn da jane guta magala te fachun full ratis omn walina katan gafataniru ummanis media wala bafi sagale ummata ta kana yero murtesa kana tibra dabachun barbachi sada jidan oromia fi gutu biyatti ke sadarbe biyota ala gara gara ke satti darara umman oromo arga jiru omn ratto jecha turu himun full ratis chimsia kattifufu dama jiru godina leena anno oromia rakko nagenya qaban kesatti barattoni qorma tabi yolesa kuta sadde tafafi kuta kudalamma fa qoroman heddun qabti darbinsa akkahin arganne barattoni fi qondalonni himan akkala kofsa etiopia barakuma lamaf kuda furitti barattota qorma tabi yolesa kuta kudalamma fa fudatan kesa qabti giddu galayo kan dibenta shantama ol kan fidan dibenta sadi tuqa sadi qofata'u ministeri barnota beksi seture rakko kana kan ale godinali rakko nagenya qaban kesatti barnem barnota cufamu barattoni qabiye barnota isani oso hintumurin qormataf taa akaturan bbc barattota fi barsisota irra odefatera yasin hasan dabalata isa qobbeser rakko nagenya nan oromia kesatureti ammas jirukun qulqullina barnota irratti diba gudda ume kan tureti ammas uma de majiraachun himame namonni qe isani rabu kan je qamani gidira fi gadado ke sagalani ijollem barum sa walitti fufinsan oso him baratin qormata irata un qabti barbadamu akka isan hingalme sine tasisera
dhaabbanni gargaarsa daa'immanii UNICEF gabaasa bara 2020 baase irratti godinaalee Gujii, Lixaa, Wallaggaa Bahaa, Qeellam Wallaggaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti sababa rakkoo nageenyaa manneen barnootaa cufamuu fi buufataaleen fayyaa tajaajila fayyaa kennuuf rakkachuu ibsaa ture. Aanaalee 47 keessatti manneen barnootaa 956 ta'an cufamuun barattootni 249 ta'an barnoota dhaabaa jiraachuu hime. Biiroon barnoota Oromiyaa barnoota irratti xiyyeeffannaan hojjechaa jira jedhus naannolee rakkoo nageenyaa qaban irratti xiyyeeffannoon tokko akka hin kennin ragaan qormaata kutaa 12ffaa fi 8ffaa ni mul'isa. Godina Horroo Guduruu Wallaggaatti bara 2014 keessa barattootni qormaata seensa yuunivarsiitii fudhatanii qabxii darbiinsaa argatan dhibbeentaa 3 akka ta'e itti gaafatamaa waajjira barnoota. Ta godinichaa obbo Jireenyaa Bayyanaa BBC'tti himaniiru. Bara 2015 keessa qormaata biyyaalessaa kutaa 8ffaa fudhatan keessa dhibbeentaan 22 qofatu qabxii darbiinsaa argate jedhan. Godinichatti barattootni 14 ol qormaata kutaa 8ffaa fudhachuu himanii isaan keessaa kan darbe isa duraa waliin wal bira qabamee yoo ilaalamu gadi aanaadha jedhan. Sababiin dhiheenya kana lakkoofsa barattootaa qabxii darbiinsaa gadi buuse rakkoo nageenyaa turee fi ammas itti jiruudha jedhame. Akkuma yeroo waraana kaaba Itoophiyaa naannoo Tigraay keessa manneen barnootaa guutumaan cufamanii naannoo Oromiyaa bakkeewwan rakkoo nageenyaa jiru keessatti darbee darbee yeroo cufamu muudachaa turu mootummaanis himaa ture. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa godinaalee Oromiyaa rakkoo nageenyaa hamaan rakkataa turan keessaa isa tokko. Itti gaafatamaa waajjira barnoota godinichaa qabxiin barattootaa gadi bu'uuf sababni tokko rakkoo nageenyaa ta'uu eeran. Barataan yeroo gahaa fudhatee sammuu nagahaatiin barachuu yoo qabu barsiisaanis tasgabbiin jeequmsa sodaa fi hiraarsaan malee sammuu qulqulluun barsiisuu qabaachuu ture jedhan. Hawaas Oromoo kabii Kanaadaa kutaa Albertaa magaal Kaalgariif naannoo sii jiraatan cufaaf horeen tumsoo immin fulbaan gaaf 30/2023 guyyaa waaree boottuu PM irra beellam qabatte jeerte kaayoon miidiyaa sab guddayyaa kata'e Oromiyaa miidiyaa neetwork tumsuuf jedhaane iddoo walargee paarii koomaniiti seentar 66024 rundel hoon diraav noort istitaachuu siin loodeeffaane qophitanirra daareektar OMN abdajane guutamaa dabalate maatiin Oromiyaa miidiyaa neetwork nam hedduu targaama aal Oromoof Oromiyaan ammaan tankee jeertu akkuma kana waasu kaan koomaniiti biyyala taqamna akkamitti deebimne jabeessuu dandeenyaan ajandaa marii tanaatii jeeru hawaasi Oromoo kadheedota akka Biruuk, Saaskaatoo, Giraand Peerii, Eedmantaniif kanneen biroo irra nafna jechuun affeeramtaan. Odeeffannoo dabalata war barbaaduuf bilbilii yookaan simuun kunoo plus 1463 irra nuu dhawuu dandeetu kun ta'uu dandeenyaan plus 1493 irra nuu qoraasaa jedhu bilbila kabiraalleen qaamna plus 1587279 duwwaa 99 irra nuu argachuu dandeetu horee deeggarsa Oromiyaa miidiyaa. Ya network sadam sudap ini gamajirti of optesi yero kentiki universityin dambi dollo baratto tamati harka qalleyi dibajaf de garsame shale barnota tasise Yuunivarsiitii barattoota maatii harka qalleeyyii aanaalee godina Qeellam Wallaggaa keessa jiraniif meeshaalee barnootaa birrii 1500 tilmaamamu bituun deeggarsa taasiseefii jira. Bakka bu'aan hoogganaa damee barnootaa fi qorannoo yuunivarsiitichaa gargaaraa Piroofeesar Abdiisaa Abrahaam sababa harka qallummaa ijoollee maatii harka qalleeyyii barnoota irraa akka hin hafneef deeggarsa kana kennuu himan. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsa godina Qeellam Wallaggaa obbo Eebbisaa Bashaa yuunivarsiitichi sirna baruu fi barsiisuu cinaatti tajaajila lammummaatiin ijoollee maatii harka qalleeyyii deeggaruu galateeffatan. Kana malees barattoonnis barumsatti cimanii barachuun imaanaa isaanitti kenname dhugoomsuu akka qaban dhaamaniiru. Barattootaa fi maatiin barattootaa deeggarsa argatan kanatti gammaduu himuun yuunivarsiitii dambii dolloos galateeffatanii jiru. Godina Shawaa Bahaa aanaalee Fantaallee fi Boosat irraa lafti baay'een bal'aate mootummaa naannoo Amaaraatiin dhuunfatamee jiraachuun ibsame. Humnoonni Fintaaleeyyii Amaaraatii fi mootummaa naannoo Amaaraa
دانگوانا نو امارا اسا سرری دربون لفنا نو ارومیا کلومیتر سگل تمچ آلا قبطنی اکجرن رگال مولیسانی تجرو ویرر لفکنا مو تمم ارومیا یرون ایرافت اللیسان الالا توره ایجنسی ما پی ایتیوپیا فید اب بلین فدرالا بیرون امو ویرر هم نو تکنا هردوفون ما پی ججیرا اکترن رگال نمولیسو گباس دبلتا قبنا Humnoon nifint ali yimo tummana no amaratin hida chifaman baro tad iraf garadanga oromiat tijeun lafa oromo fi oromia saama turaniru. Oromo taba yes kefi kabinya isani rabu kasun lafa saamani bulchin samu tummana no amarajal akka galutasi sanijru. Halu makanan agency mappi Ethiopia so chiba balifanna lafa humno tafint ali yikana halak indawa teyn dek garafi uwisa turera. Agency nkul lafo tadanga oromia jeun saamaman baye isani Akka isaan naannoo amaaraa jala jiranitti kaartaa hojjetanii fi akka ture ragaaleen ni mul'isu. Kana dura kaartaan saamicha lafaa aanaa fantaallee mul'isu qorattootaan ifoomee ture. Qorataan imaammata lafaa fi jijjiirama qilleensaa roobaa bulgaa sirna odeeffannoo teessuma lafaa aanaa fantaallee mul'isnee jirra jechuun ibsanii turan. Kaartaan kun kan qophaa'e kaartaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii bara 1990 keessa Itiyoophiyaa irratti hojjete irra dhaabbachuun akka ta'e ibsameera. Haaluma kanaan fantaallee irraa lafoonni arroollee bal'aa, borbor, doddotii guddoo, haroressa bal'aa, eddoo guddoo, dhiibuu dammaa, haroressa qallaa, qoonyee, funyaan booraa, funyaan wangayyoo, malkaa jiiloo, ulaagaa, xininjii, haroo arbaa, miccii, haroo diidaa, wanjii, irraan buutee, haroo huubaa fi abbaa kuulanii fi lafoonni gara biroon baay'een mootummaa naannoo amaaraatiin dhuunfatamanii jiraachuu jiraattonni himu. Haaluma walfakkaatuun godina shawaa bahaa gandoota aanaa boosat hedduun humnoota finxaaleeyyii amaaraatiin saamamee jiraachuu jiraattonni aanichaa himanii jiru. Aanaa boosat gonda borcataa keessaa araddaawwan akka siquu, koyisoo, miindaa, gardaa, qal'aa, handoodee, garbaa, adii, seera'ee, bortichaa, maqdallaa fi qawwaa bubbisaa yookaan qarsaa abbaa buunee faan lafoota bulchiinsa mootummaa naannoo amaaraan dhuunfataman ta'uu ragaaleen ni mul'isu. Dabalataan aanaa booset irraa lafoonni akka duddaa daalachaa, foossoo, gabaaraadaa, calalaqaa, qilee arbaa faan bulchiinsa naannoo amaaraan erga dhuunfatamanii turanii jiru jedhu jiraattonni. Weerara lafa aanaalee oromiyaa naannoo daangaa amaaraa irra jiran kana mootummaan naannoo oromiyaa callisee ilaaluun isaa gochichi haalaan akka hammaatuuf karaa baneera jedhu jiraattonni yaada isaanii oromiyaa miidiyaa neetworkiif kennaniin. Kongiransiin federaalawaa Oromoo misoonsonni isaa bakkoota adda addaatti hidhamanii fi dhabamsiifaman akka hiikamaniif boordiin filannoo Itiyoophiyaa dhiibbaa akka taasisu gaafate. KFO'n kana kan gaafate ibsa xaliyaa fulbaana 20 bara 2023 boordii filannoo biyyoolessaaf barreesseen yoo ta'u, misoonsonni isaa olaanoon shawaa kibba lixaa bachoorraa, shawaa lixaa baakkoorraa fi wallagga bahaa naqamteerraa qabamuun mana hidhaatti argamu jedhe. Obbo Olaanaa Caakkaa shawaa kibba lixaatti miseensa koroyii giddu galeessa KFO kan ta'e fulbaana 7 bara 2016 akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti qabamuun buufata poolisii magaalaa Tulluu Boollootti hidhamee jira jedha xalayaan kun. Kanaan duras miseensi isaanii biraan Obbo Mallasaa Caalaa shawaa lixaa baakkootti miseensa koroyii giddu galeessaa kan ta'e Burraayyuudhaa qabamuun namni biraaf Qaaduu Ayyaanaa miseensa koroyii giddu galeessaa kan Wallagga Bahaa kan ta'ee fi Obbo Darrasaa Dabaloo magaalaa Galaanii iddoo hojii isaatiin qabamuun ibsame. Koreewwan olaanoo KFO kunneen erga qabamanii mana murtiitti kan hin dhiyaatinii fi maatiin akka hin dubbisne taasifamaniiru jedha xalayaan KFO boordii filannoof barreesse. Namoonni humnoota mootummaan qabamanii hidhaman kun balleessaa yoo qabaatan mana murtiitti akka dhiyaatanii fi yoo hin qabaanne immoo akka gad lakkifaman boordiin filannoo biyyoolessaa dhiibbaa barbaachisu akka taasisuuf KFO'n gaafateera. Oduuleen guyyaa har'aatiif qabanne kana fakkaatu qophii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii hafan waliin turtii gaarii. Odeeffannoo wayitaawaa OMN YouTube irratti hordofuuf subscribe godha.
akkasumas fuula feesbuukii oromiyaa miidiyaa neetwork kan verifayid ta'e laayikii fi foloo gochuun omn hordofuu dandeessu. Tiwiitarii irrattis @oromiyaa miidiyaadhaan omn argattu. Odeeffannoo wayitaawaa fi qulqulluu omn irratti hordofaa. Omn ijaa fi gurra uummataa.